akkam jirtu daawwattoota keenya kun sagantaa fayyaa laashisee hospitaala hunda galeessa addaa yuunivarsiitii Salaalee irraa sagantaa isinii darbuudha. Ani maqaan koo Dr. Tsaggaa Ragaawiin jedhama. Speeshaalistii dhibee keessooti. Har'a dhukkubni irratti mari'annu dhukkuba strookii jedhamu irrattidha jechuudha. Kanaafiyyuu duraan dursa dhukkubni strookii maali isa jedhutti tonceen dura hojiin sammuu maalii yookaanis immoo faayidaan sirna narbii maalii isa jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu sammuun keenya ajajaa qaama keenyaati yookaanis immoo isa command center jennee waamnu jechuudha. Sammuun keenya hidda narbii jedhamuun qaama keenya maraa wajjiniin walitti hidhamee jira jechuudha. Yoo faayidaa sirna narbii kana fudhannee ilaalle immoo sochii qaama keenya keessatti ta'u hundumaa hordofaa jechuudha. Yoo akka fakkeenyaatti fudhannee ilaalle motor activities jennu yookaanis immoo ta'iinsa maashaa yookaan sochii foonii keenya kan to'atu narbii kanaan jechuudha. Akkasumas immoo sensory activities jennu yookaanis immoo qaamota miiraa akkasumas autonomic jennee isa waamnu yookaan fedhii namaan alatti kan hojjetamu qaama keenya keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf onneen keenya aannaan onnee keenya nuti barbaannee toon taaniin nuti barbaannee toon ta'iin ofii mashee dhaatti jechuudha. Isa sana autonomic jennee waamna. Akkasumas cognitive jennee isa waamnu. Cognitive yoo jennu akkaataatti waa yaadnu akkasumas amaloota namaa kana hundumaa kan hordofu sammuun keenya isa narbii jennu kanaanidha jechuudha. Egaa kana jennee booda dhukkubni strookii maali isa jedhu ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Egaa strookii yoo jennu maltuu dhiigaa wajjin wal qabatee yookaanis immoo circulation jennee isa waamnu isa wajjin wal qabatee rakkina tasa sammuu keenya irratti ta'udha jechuudha. Tasa qaamni keenya yookaanis immoo cinaacha gar tokko ta'uu danda'a. Naaffachuu yookaan dadhabuu yookaan ajajamuu diduu dhiisuu jechuudha. Inni kun immoo kan inni irraa dhufu tokkoffaa hiddi sammuu keenya gara sammuu keenyatti deemu cufamee ta'uu danda'a. Yookaanis immoo hiddi gara sammuu keenyaatti deemu dhiphatee ta'uu danda'a yookaan hudhamee ta'uu danda'a. Yookaanis immoo sammuu keenya keessatti hiddi jiru citee ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafuu dhibee akkasiin gara sammuutti dhufu strookii jennee waamnaa jechuudha. Egaa qaamonni keenya hojii isaanii hojjechuu fi nyaata isaan barbaachisa. Nyaataa fi akkasumas immoo oksijiinii baay'ee isaan barbaachisa jechuudha. Garuu hamma isaan fayyadamanii fi dhabanii immoo hammam turu inni jedhu qaama tokkorraa qaama tokkotti adda adda jechuudha. Fakkeenyaaf fudhannee ilaalle sammuun keenya baay'ee gulukoosii barbaada. Gulukoosii isa jedhamu nyaata barbaada jechuudha. Qaama keenya keessa gulukoosii barbaachisu keessa harki 60 inni ta'u kan fayyadamu sammuu keenya jechuudha. Gulukoosiin kunii fi oksijiiniin kun immoo gara sammuutti kan deemu dhiiga keessaani jechuudha. Kanaafuu sammuun keenya dhiiga kana yoo dhabu oksijiinii fi inni gulukoosii jenne kuni sammuutti hir'ata waan ta'eef iddoon sammuu keenya kana dhabe du'aa deema jechuudha. Du'aa waan deemuufi iddoon ajaju isa sila jennee hundumaa iddoon ajaju suni miidhama jechuudha. Kanaaf cinaacha tokkoon namni paralaayizii ta'uu danda'a jechuudha. Strookii iddoo lama gurguddaa lamatti qoonnee ilaaluu dandeenya. Inni tokkoffaa fi inni yeroo baay'ee nama mudatu dhibbentaa 85 ta'u inni nama mudatu ischemic stroke jennee waamna jechuudha. Ischemic stroke yeroo jennu coomii hidda dhiiga keenyarraa fottoqee yoo hidda dhiigaa cufe yookaanis immoo hiddi dhiigaa haalaan yoo dhiphate yookaanis yoo hudhame dhiigni gara sammuutti deemu inni xiqqaata yookaanis immoo hin dhiba jechuudha. Dhibee kanarraan ka'ee gara sammuutti dhufu ischemic stroke jennee waamna. Yeroo baay'ee namarratti kan mul'atu isa kana jechuudha. Inni lammaffaan immoo hemorrhagic stroke jennee waamna jechuudha. Hemorrhagic stroke inni jennu immoo hiddi dhiigaa sammuu keessatti citee yoo dhiigni sammuu keessatti dhangala'ee dhibee dhufuudha jechuudha. Dhiigni kun tokkoffaa narvoota iddoo sana jiranii fi akka summiidha. Inni lammaffaan immoo iddoo sanatti dhiibbaa godha yookaanis immoo pressure jennu. Pressure uumuu danda'a.
akkasumas immoo yoo sammuu keenya keessatti dhiigni dhiigu dhiigni kun ittita waan ta'eef ittituun dhiiga kanaallee iddoo sanatti pireesharii dhuumee narboota iddoo sana jiran miidha jechuudha. Kanaaf akkaataa sanaatiin sammuu keenya irratti mudaa kan isa strookii jennu kana fidaa jechuudha. Kanaaf akaakuu kana lamaan beekuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif yaaliin isaaniillee adda addaa akkasumas illee dhukkuboota kanaaf kan nama saaxila baasan hamma tokko garaagarummaa qabu jechuudha. Mallattoon strookii maal fakkaata? Namni dhukkuba kanaan qabame mallattoo akkamii argisiisa? Isa jedhus beekuun baay'ee barbaachisaadha. Maaliif namni kanaan qabame tokko atattamaan mana yaalaa dhufee yaalii argachuu qaba waan ta'eef mallattoon isaa maal fakkaata? Isa jedhu baruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni tokkoffaan egaa qaamni keenya gar tokko cinaacha keenya ta'uu danda'a, fuula keenya dabalatee, harka keenya dabalatee, miila keenya dabalatee ajajamuu dhiisuu yookaanis immoo paralaayizii ta'uu danda'a jechuudha. Inni gara bira namni dhukkuba kanaan qabame dubbachuu hin danda'u yookaanis immoo arrabni isaa hin xaxama yookaan immoo namni biraan waan itti dubbatu yookaan namni biraan waan itti haasa'u hubachuu dhiisuu danda'a jechuudha namni kun. Akkasumas illee iji isaa gamii tokkoon yookaanis immoo gama lamaan ta'uu danda'a. Duumessaa yookaan dimismisuu itti argamuu danda'a yookaanis immoo tasuma iji isaa kun ilaaluu diduu illee ta'uu danda'a jechuudha. Akkasumas mataa bo'oo hamaa ta'e qabaachuu danda'u namoonni akkasii mataa bo'oo hamaa ta'e qabaatu, balaqqamanii qabaatu, takka takka immoo ufallaaluus ni danda'u jechuudha. Ufallaaluu danda'u akkasumas deemuu dhaabbachuu illee danda'an baalaansii isaanii eeguu hin danda'an baalaansii isaatuu danda'u. Kanaaf namoonni dhukkuba kanaan qabamanii mallattoo akkasii ni qabu jechuudha. Maaltu immoo dhukkuba kanaaf nama saaxila? Namoota maal qabantu dhukkuba kanaaf irra caalatti saaxilama isa jedhu beekuun immoo baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Tokkoffaan dhibee onnee qabaachuu. Dhibee onnee qabaachuun iskemiik strook jennuu fi saaxila jechuudha. Dhibbeentaan 20 kan ta'u iskemiik strookii kan fidu keessaa inni tokko dhibee onnee qabaachuu. Dhibee onnee immoo keessumaa aannaa onnee wajjin kan wal qabatu yookaan bacancariinsa aannaa onnee afaan Ingiliffaatiin atrial fibrillation jennee waamna. Inni kuni dhibbeentaa 20 isa iskemiik strook jennu sana nutti fiduu danda'a jechuudha. Inni lammaffaan dhiibbaa dhiigaa qabaachuu. Namni dhiibbaa dhiigaa qabaatu yoo hordoffiin godhu ta'e dhiibbaa dhiigaansaa yoo hin to'atamne ta'e dawaasaa sirriitti fudhatee to'annaa jala hin oolle ta'e dhukkuba kanaaf saaxilamuu danda'a jechuudha. Inni biraan dhibee sukkaaraan to'atamne qabaachuu. Dhibee sukkaaraa namni qabus namni sirriitti hordoffii godhee dhibeen sukkaaraa kun hin to'atamne yoo ta'e dhukkuba kanaaf saaxilamuu hin danda'a jechuudha. Akkasumas timboo xuuxuun illee kanaaf nama saaxila. Ulfaatina humnaa ol ta'e qabaachuu. Ulfaatina humnaa ol ta'e qabaachuunis dhukkuba kanaaf nama saaxila. Akkasumas immoo alkoolii hedduu fudhachuu. Inni kunis strookii kanaaf nama saaxila jechuudha. Akkasumas immoo umuriitiin warra deeman umuriin isaanii 55 ol warri ta'anii dhukkuba kanaaf saaxila ba'u jechuudha. Akkasumas irra baay'inaan kan inni itti argamu dhiirota irratti, dubartoota irratti kan inni mul'atu dhiirota ta'ee umurii isaanii warra deeme jechuudha. Akkasumas kanaan dura yoo dhukkuba kanaan qabamaniiru yoo ta'e irra deebi'anii qabamuun isaanii illee olaanaadha jechuudha. Kanaafuu warri amma jenne kuni strookiif nu saaxiluu danda'u jechuudha. Xaxaawwan strookii wajjin dhufan maal fakkaata isa jedhu yookaan complication isa jennu afaan Ingiliffaatiin maal fakkaata isa jedhu ilaaluunis baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni tokkoffaan inni kun kan irratti hundaa'u hamma sammuun keenya miidhame irratti hundaa'a jechuudha. Yoo sammuun keenya baay'ee miidhameera ta'e namni tokko akkuma sila jenne cinaachi gar tokkootiin laamsha'uu yookaan paralaayizii ta'uun isa mudata jenneerra. Kanaafiyyuu inni mudaan sammuu keenya irra ga'e kun guddaa yoo ta'e paralaayizii ta'ee hafuullee ni danda'a jechuudha namni kun. Akkasumas waan raanfachuu wanta dura ta'e taatee dura ta'e hundumaa raanfachuu yookaanis immoo irra jireenya isaa irraanfachuu ni danda'a namni kun jechuudha. Akkasumas waa yaaduu hin danda'u. Waan tokko sirriitti akka duriitti yaaduu hin danda'u namni kanaan dhukkuba kanaan qabame jechuudha. Kanaafuu warri waan xaxaawwan strookii wajjin wal qabatanii dhufanii kana fakkaatu jechuudha. Kanaaf egaa dhukkubni kun baay'ee hamaadha. Yaadii isaarraa ofirraa
ofirraa dhoowwutu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu akkamittiin dhukkuba kana ofirraa dhoowwina isa jedhu baruun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni tokkoffaan akkuma sila jenne dhiibbaa dhiigaa hin to'atamne qabaachuun istirookiif nama saaxila jenneerra. Kanaafuu ofirraa ittisuu kan dandeenyu dhiibbaa dhiigaa keenya sirriitti hordofu. Namni dhiibbaa dhiigaa qabu tokko sirriitti qoricha isaa fudhatee yookaan qoricha isaa fudhatee hordoffii yaalaa mana yaalaatti deddeebi'ee gochuun dhukkubni kun akka namatti hin dhufne namarraa dhowwuu hin danda'a jechuudha. Inni lammaffaan dhukkuba sukkaaraa hin to'atame qabaachuun wanta kanaaf nama saaxila jenneerra. Kanaafiyyuu namni dhibee sukkaaraa qabu tokko hordoffii gochuu sukkaarri isaa akka to'atamuuf sirriitti qoricha isaa fudhachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Inni gara biraan ulfaatina hamaa akka hin qabaanneef nyaata keenya sirreessuu yookaan immoo sochii qaamaa gochuu yookaan immoo ispoortii isa jennu sana hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Timboo xuuxuu dhiisuu akkasumas immoo alkoolii hedduu fudhachuu dhiisuu akkasumas kolesteroolii qaama keenya keessatti yoo ol ka'ee wanta kanaaf nama saaxila jenneerra dura. Kanaafiyyuu qaama keenya keessatti akka kolesterooliin ol hin kaanee fi nyaatota warra kanaaf nama saaxilan kan akka coomaa dhadhaa kana xiqqeessuun dhukkuba kana ofirraa ittisuu hin dandeenya jechuudha. Namni tokko yoo istirookiitiin qabame yoo maal goona isa jedhu immoo ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Namni tokko akkuma sila jenne mallattoolee sila jenne sana yoo argisiise atattamaan mana yaalaa geessuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu mana yaalaa dhufe immoo filannoo yaalaa waan tokko wanti godhamuufii jiru akkuma jennee yaaliinsaa baay'ee ulfaataadha. Yaaluu isaarraa ofirraa ittisiitu baay'ee barbaachisaadha jenneerra. Akkamittiin immoo akka ofirraa ittisnu immoo waan tokko laalleerra jechuudha. Amma immoo filannoon yaala isaa maal fakkaata isa jedhu hamma xiqqoo laaluun waan barbaachisaadha jechuudha. Kanaafiyyuu namni tokko yoo dhukkuba kanaan qabame dhiibbaan dhiigaa isaanii hin dabala. Kanaafiyyuu mana yaalaa yeroo dhufu dhiibbaan dhiigaa isaanii kun akka to'atamu gochuun yaalii isa jalqabaati jechuudha. Inni biraan immoo namni dhukkuba kanaan qabame hin naafata jenneerra. Kanaafiyyuu tubboo fincaanii gashuun akkasumas liqimsuu hin danda'u jenneerra. Kanaafiyyuu tubbootti nyaata fudhatu waan akkasii gashuufiin nama kanaaf baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas isa iskemiik istirookii jennee sila waamni sanaa fi qorichoonni laataman illee jiru. Fakkeenyaaf TPA kan jedhamtu yoo namni dhukkuba kanaan qabamee sa'aatii 4 gidduutti mana yaalaa dhufee TPA kan jedhamtu qorichi dhiiga sakantaree kana akka hin kantarre gootu qorichi laatamtu jirti jechuudha. Isa sanas laachuu hin dandeenya jechuudha. Akkasumas immoo fiiziyooteeraappiin baay'ee barbaachisaadha. Maaliif qaamni nama kanaa paralaayizii ta'eera waan ta'eef fiiziyooteeraappii inni waan baay'ee barbaachisaadha. Inni biraan spiich teeraappii kan jedhamu dubbachuu hin danda'u jenneerra namni kuni. Kanaafiyyuu dubbii barsiisu waan tokko irra deddeebine akka jedhu gochuu jechuudha. Wantoota kanaan yaaluun ni danda'ama jechuudha. Kanaafiyyuu egaa mallattoo dhukkuba kanaa namoonni argisiisan yoo jiraatanii atattamaan gara mana yaalaatti fiddanii akka yaalii kana argatan akka gootanii fi kanas isinitti himuu barbaanna jechuudha. Mariin keenya har'aa istirookii irratti qabnu kana fakkaata ture. Yeroo biraa sagantaan biraatiin dhukkuba hanbiraa irratti akkasuma mari'annaa nagaan ta'a.